dalagaa akkasuma kitaaba kiyyaallee dalagaa asumarraa namoonni sappoortii na tolchuu barbaadan kitaabni kiyya maxxanfamuudhaaf sababii deeggarsa yookaan maxxansa dhabee yookaan deeggarsa dhabee daftarii warreen kan mana mubaarakitti warri dhageettanii jirtanii jirtanii sun odoon milkaa'een hafee ka jiru saniif namoonni na gargaaruu barbaadan kitaaba kiyya piliis sappoortii na tolchaa kitaabni koo haa maxxanfamu kana malee viidiyoowwan kee yuutuub irraa kaddaallee ilaaluu dandeettanii intervuuwwan ani tiivii muraasa irraa godhee piroofaayilii kiyyaallee jalallee ni jira sirba hin danda'u. Sirba hagas malatechuun sagaleen kiyyaarallee miira aarii keessa jira sababni isaas sababii awwaardii Hacaaluu sababoota hedduu gahaa qaba sanatti aariiti kanan ani jiru bakka haatiif abbaan isaa obbolaan isaa hin jirretti kan adeemsifame inumaayyuummoo icciitii hin gadi hin baane meeqatu jira san dubbatuu hin fedhu inumaafu sun darbeera namoonni dhaabbata kana dhaabanii hangammaatu hundeeffame keessa namoonni baay'een uffata isaanii piroomoot gochuu dhaabbata isaanii piroomoot gochuu akkasuma muufi isaanii suura ka'anitti piroomoot gochuuf malee haceef nam tokko itti namni dubbate dhaqee achitti nam tokko haceedhaaf yaade namni awaardii kanarratti dhaqee hirmaate nam tokko hin jiru gammachuus hin qabu gammachuun itti qabaadhee sargii dhaabaddee cidha godhadhee haceedhaaf jira dhaabaddee badhaasa nama biraaf laadduuf hin qabu sababni isaas haceen kumaan isaa hin baane oromoo miiliyoonni 60 kun walitti cafallaqame baasinitti mana abbaan barbaade ajandaa godhu maalaa godhu. Wanti cafallaqame nama akka hacee ta'u tokkitti namni mubaasu hin jiru nam tokko jechuudha. Kumaan isaa hin bahin jira miira ani keessa jiru bakka biraallitti illee aarii hedduu keessa darbeeti jira san dubbatu hin fedhu ammaaf garuu walaloo hacee tokko itti isin dabala. Namoonni sappoortii na tolchitan Galatoomaasiniin jedha akkana jedha dhiiraan boon biqilchite hacee koodee jaagama waltajjii irraa si dhabuun akkamitti yaadama barsiiftuu seenaa sirrii diigduu seenaa harkume geera gaafatii kikiira gaafa barkume angariin karaa siree nooraan karaa dhidheessa maal taate mee haceeko yaa caalu hundeessa qacceeko rasaasa koo tokkaatu akka xiitii anaa nyaatu dhiira koo dhiiritti gaafatiiki haceeko hacaalu koo tokkittii qixeekumaa hin duuteere ammati duuti kan kee dhuguma si nyaatteere saroonni dubbiin taate ku'a kee eessa jirtaa kee malee nuti hin eegne du'a kee miiliyoonni jaatamni otoo jirru firrigee qofaatti rasaasaatiin waadamte kaadirge dubbiin kee seenaa qabdi dubbiin torban dheen gadda garaa keenyatti na hafi marmaan keenya gadda maal ta'e mee dubbiin kee maaliif qileensi gata haqa dubbatte malee haqa ija uummata aanna obaaste malee laphee barri gogsite seenaa gad baafte malee seenaa barri dhoksite geerarsaan dugda kutte malee roorroo ganama maal goote mee hacee kumaaf sitti yaadan hama gaafa lola adawaa gaafa maqaleessanii nuummiti farda keenya ni beeku bareechanii jettee geerarte malee geerarsa gaafa yaaddoo icciitii eegde malee fakkaattee adamsaaddoo jedhee boo'a sabnillee toora tooraan hiriire anaa nyaatu gaa hacee koo haadho kichuun diriire rasaasni daadhii galaan eebboo addunyaa qalate anaa nyaatu hacee koo siinisoo dabalate lubbuu bilqa baatuuf maafan golanaanna saba koo falmee du'een taaddasaa birruu ta'a jettee turteef hacee koo kaayyoo kun galmaan ga'a eeyyee sabaaf duute ka kunoo ragaan sii ba'a anuu beeka qooqa kee akkan deemne hasaasa sitti baay'annaan malee gartuun homaa rasaasa anuu atoon laattu harka kee nan si beeka dhiira koo eessaa fidu akka kee hacee koo sibiila koo warra wareegaman birmadduu hawwanii kan darbe siin ga'uu lafeen gootawwanii hirriban dammaqni kanaaf arrafanii lafeen jaagamaaf adaraaraa kafanii hamuummattee nyaattaa baqaqsitee laaga kan taaddee siin ga'uu kan abdiisaa aaga maaf nurkaa fixatta bara dhufaa darbaa kan baaroo siin ga'uu kan abiishee garba qabsaa oromoo kan baafte lubbuusaa kan jireenyaan ga'uu sumaayyoo muusaa kan bakarsiin ga'uu tasfaa'uun camada maal taatemee biyyoo maaf nu tortamada gurguddoota keenya kan fixxenu keessa erga hacaaluuti hacaalu hundeessa kan firrii fi maatiin hin deebisne iyyee hedduu takka wanni sun miira keessa na galche biqiltuu ta'en iyyee walaloo dhumaa tokko sin okey amma dhufa amma jira jira biqiltuu amma ni jira jira itti fufi jira anan waan na dhaga'amaan jirreedhaa fi yoo hin dhaga'ama ta'ee walaloo dhaamsa dhumaa tokkos ni dabaleetii ba'a
kana yaadaan badee taa'ee qalbii hiru maaf gungumta jettu tarii immoo yaatiru na gungumsiisa oo yaanni yaada dhalee maaf ani hin gungumu nan gunguma malee kan wajjin nu beekan alagaa fi firru utuu qaama tokko taanee wajjin jirru walii galuu didan qaamni koo wal qeequ iji koos ni boo'a yommuu ilkaan seequ faallaa walii deemuu walirratti ka'u kan afaan dubbatu gurri koon dhaga'u akka waan dhalagaa waliif orma ta'ee qaama kootu wal lola walirratti ka'e utuu kan halagaa qaama ormaa ta'ee silaa ka'ee lola ofirratti dhahe mirgaaf toluu didaa inni bitaaf tole maal abbaa gongoodha qaama koo wal lole natu caalaarratti kan wajjin dhalatan harki mirgaaf bitaa lola wal qabatan eenyutu caalaree eenyutu moomoo'a jidduutti rakkate iji kiyya boo'a akkamittiin bitaan buna bukkee dhaabatti humna ishees akkamiin qixxee koo dhaabatti akkam abbaa isheetti dubbatti gita koo jedhee harki mirgaa tuffate bitaa koo ani mee mirgaadha mirga abbaa faacha harkittii bitaayyuu natu fide baacha eenyutu na caala beekan abbaan fedhe kanaaf harki mirgaas natu caala jedhe jennaan ittumayyuu bitaan dachaa aaree du'een bada malee mirgi akkamiin na caale jedheeti fokkora akka malee amman cabsa jedhee miira keessa gale ofirratti fe'ee miira akkamachi natu caala jedhee taraf jedhee achi gaafu abbaa fedhe hinjiru gitaan koos natu caala jedhe fakkare bitaan koos xiiqitti galanii anatu si caala lachuun idaadatu dalga wal ilaala isa akka yaanni ga'uuf yaannus waan 20 miilli keenyi deemee nu geessuun dirqama halluu adda baasuuf yaannus waan 20 iji keenyi ilaalee arguunsaa dirqama sagalee dhaga'uuf yaalus waan 20 gurri dhaggeeffatee dhagahuun dirqama wajjin hiika laanna wajjin taana guutuu dhufnaa walumatti nu fudhataam duutu qofa qofa adeemnaan milkiin eessa jira dhimmi oromummaas akkas yaafira maqaa oromummaan kan cabsuuf nu eegu walumatti malee qofaatti nun beeku diinni morma kutee faacha godhee sirbee oromoo nuun jedhee walitti nu jibbe ila ilmaan abbaan tokko garaa gara baanee qooda wal utubuu waliif diina taane qooda tokko taane qoluu qabnu diina ilkaan keenya deebee maaliif wal ciniina shawaaf baalee jennee arsii fi wallaggaa maaf addaa wal lolla wal dheessina arga boranaa fi gujii jimmaaf warra iluu jennee gandummaatiin maaf wal qoonna maaf uyaanna wal firu garii wal dubbifnee gariin maa wal oonna walloo fi harargee jennee maaf wal qoonna kanaaf jidduu galtee diinni maa nufooti afaan keenyas tokko afaan oromooti qomoon keenyas tokko hin dandeenyu cituu booranaaf baarentuu humbaanaa fi itu raayyaa fi aseeboo maccaafi tuulamaa kanaafu nu cabsuuf unutti duulama oromoon tokkuma nu hin taanu lama lakki jedhaadidaa san adda nu hiru oromoof oromoo malee tasa firreen jiru gandummaa cabsinee guddummaa guddifna oromummaa keenya afootti mul'ifna beekaa ciifnaan malee silattuu galaana kanaaf hunda ishee immoo irra dhangalaana galatoma. Yaleenca koo tokkicha kun ilma sabaa goota onneen barbaada kan dhugaan harkaan buune kan hin beekne sabaa. Cuucaan saba kee miidhamni lammii kee rafuu si dhawwinaa mudhii kee hidhattee sagalee kee dammaan bookiftee baroottee diina garaaraaftee waltajjiirra baanaan diina rommisiiftaa lugna jagnoomsitaa lammii kee saba kee boonsitaa jiruun kee jiruu goota duuti kees du'a goota jechi kees jecha goota gochi kees gocha goota naatu du'e malee hacee atin duune jirta bishaan baaroo dildinaa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa bilikaa gaafa duutuun beekaniif
Hana nyatu hati aku takut sejalana sinta denam hati yalin takut igni kanke angada in hafunu sif jira guma kanke nipa fanna siadanam hati bara goto wankale salupuni sadarbe lafensa chachabe arras kuno dufe dabarina chicha achalu kakabe achalu hunde sabe karumon kabdu dawlami geekan kiba amrikale mifan yo gurgur temale kabde onne duru bitigeti basi salamiftaw diziti gurguru ilali majali yatisammu kabda ba anam abraham malif kufte chabda jede yo dubbatu jarsi bayum biya malumi dagay silamin kiya argyar kadike turi gulgullesa lakki walinya no kalman binesa rikicha ijarru disne bol lakotu ammu bol kokonni malif jennawtu utu njennu lemmi tokko durunuti gafa uladabdi dinni kelebuti nyanne dugun kopti falam vidu sila nutu waldegenna ne nyutu no fila faldanan kinnani toni damfudatu ada kinnya gatta isagama sananu rattorgo fatu ishi kana be gundir kamada bara tarakalbi fanna talburi irasal pesni irakara hayyu hingursani yadaji sumale dungura kinyan midamma kinyan midamni ragale kali sidir bira harimu kan kinya unar chasa de manu to isaginya tokumma evallimi awa kadamma arkawal kabadda wada galamma tam sahar mi ku di dabar sirani kaban nan balle sana of kalchalami ratre toki budas gafata rakon qabu etto fi tokonya kajaba nagala ni gala fajja wara jara jiro fi si kana shakin gwa okay aba noromos okay kase da wala lona kase yo yel mana yasane jukin yo yel mana yasane juktinu kana dunyar jirkan romo martinu dika gudan jenne dirab dubartinu kaye saf mangutto jar sab jartinu daga indaganne babaro undinu daga indaganne babaro undinu erga gababdu takka anisane erga gababdu takkan sanif kabu walalo dam salle kanuf ke sakabu mena murre fada akisan takabu madure walalo kasirre dage patu bachun dadabu madure walalo kasirre dage patu bachun dadabu acalu ndesa jaba dubana alle kasena wallalo ni nagamu dubanin tabamu acalu dubanke dina yodan kamu afan fajistotan sulfamu yalamu dubake sifana aka walamu oromonin sarmu angbedo sarbamu arsa kafalama taunu kampamu uwa daralota tasin sharafamu bule ole bule kaye kanun gabbafamu kuma wardira turekin tabamu kuma wardira turekin tabamu iya fata komo kawani sabeku oromo mambo kanigabare digere sabisa karage akeku gamna gamesa ko sidabu kaceru sitipachu dabu oromo yokeku guma kakebasu namurrainegu akke amullisu wake dugabeku akke amullisu wake dugabeku malli mali diro malo ya wakayo atuman numaltu bareken gabrumma yonu ndabartu adel malo romo kawena jekabdi kacinen sukabdu kapsonu matkenna kadiga magartu osogan ningenne kakarakan chartu osolubun kalin alaga nubaddu malo ya waqayyo me malif tokumma walitinu kab mali ne waqayyo me malif tokumma walitinu kab abba wimirki ajel mundesa manin simadala kurjimu addesa wayin kena guba imbaduna kesa osogaratiya baye walalesa karuna fintane yeronna dangesa akhanke dabamu rujum golgolesa digni ke impadu biyitti ballesa kundabu atau bokoti ke mana jannat rabbi kesa atilu bundosu senattu barbara farta silellisa atilu bundosu senattu barbara farta silellisa
waya je kasne me sirra damna kallu bunjiro sila jiraachunu charra adwa wintane waluma jiranne matti tokonya anna garo kunintane sidamne jiranna yomu sindaganno dabberra sibanna rabbi je sabrine ofsaase jibanna rabbi je sabrine ofsaase jibanna samun ke galana ga fajir tungudu duga yomu duga daramba kembudu sena ke barresu waragane mputu ana sumata ba poste dadingudu ana sumata ba poste dadingudu gudda galato ma ulfa da yakomo roron danga da bre falmat woromo malif chaliftani him bilisom tammo gafiki ya debi dom na debi tano galato ma ora bula debana yo ya galato